1980 jaarraa eegalee lubbuu namoota hedduu baasuun daa'imman heddumaatii malee maanguddoota hedduus kophaa kan hambise humna misooma hedduu cabsuunis dinagdee biyyaa irratti dhiibbaa guddaa geessisaa kan ture. Dhibeen HIV/AIDS yeroo dhiyoottis bifa weeraraan ka'utu qorannoodhaan ifoome. Biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa waajira eegumsa fayyaa godina Jimmaa waliin ta'uun hawaasaaf hubannoo uumuuf guyyaa HIV/AIDS akka biyyaatti yeroo 31ffaaf kabajamu marii paanaalii daawwannaa waldaalee walgargaarsa fakkeenyummaa qabanii agarsiisa diraamaa fi faaruuwwan to'annoo fi tamsa'ina dhukkubichaa irratti hubannoo uuman irratti hawaasa hirmaachisuudhaan magaalaa Jimmaatti kabaje. Akka biyyaatti namoota 1649 dhiiga isaanii keessatti vaayirasiin kun ni argama. Kanneen keessaa naannoo Oromiyaatti namoota 1178 vaayirasii HIV waliin jiraataa jedha qorannoon akka biyyaatti adeemsifame. Akka naannoo Oromiyaatti qorannoo bara darbe gaggeeffame tatamsa'in HIV/AIDS 0.6 irra jira. Magaalonni naannoo Oromiyaa akka Jimmaa ammoo 3% irra jira jedha qorannoon kun. Lakkoofsi kun baay'ina uummata naannoo Oromiyaa keessa jiraatuutiin yoo ilaalamu baay'ee ol ka'aadha. Dhiibbaa guddaa waan geessisuuf humna oomishaaf oomishtummaa keessatti shoora guddaa taphatus waan miidhuuf xiyyeeffannaa qaama hundumaa akka inni barbaadu. Qorannoo tamsa'inaa fi miidhaa HIV/AIDS geessisaa jiru irratti yuunivarsiitii Jimmaatiin godina Jimmaatti gaggeeffameen namoonni vaayirasicha waliin jiraatan hanqina nyaataa qabaachuu, qoricha ittisa HIV addaan kukkutanii fudhachuu, ogeeyyiin fayyaa gorsa yaalaa fi ittisa irratti hojjetan yeroo yeroon jijjiiramuun namoota haaraatti dhimma ofii ibsachuu nuffuutu jira jedha. Baallafuut 6 Jimmaa Yuunivarsiitii Hospitaal ውስጥ የእርግዝናቸውን ተከታትለው HIV ያለባቸው HIV ፖዚቲቭ ሆኖ የተወለደ ልጅ የለም። ወጎተ ጃንደርበኒፍ ሃዶሊን ኡልፋ ቫይረስን HIV ይገሳኒ ከሰጅሩ ሆስፒታል ዩኒቨርሲቲ ጅማቲ ደደቢያኒ ደገረማትሩዳን ዳይመን አለተን ሁንዲ ቫይረስ ጀራቢሊሳ ኩኒሞገ ይንፈያ አከህሪያ ፊ ማቲቲ ዋን ደገረኒፍ ተተምሳይነ ቫይረስ ቻደራ አገራ ዳይመን ኢቲ ደርባቱሬ 0 ትገዲቡሴራም ካናፉ ወይረረ ቫይረስ ቻሙለታ ጅሩ ህርሱን ጥየፈኖ በርባዳ ወሊመሪ አንኔ ፍሩቀምና ጀራን ህርማቶን ሰፉቀ በኦሮሞን አቦቲነ መንታ ከሰጅርተኑ ረብሶዳዳ ወሪ መስጂዳ ወሪ ቸርቺ ወሪ ኦርቶዶክስ ይታተን ነመነጁ ኑኑ ጀለጅሩ ሀጎር Kantiibaan magaalaa Jimmaa obbo Makiyyuu Mahammad to'annoo dhukkubichaa irrattis hawaasa hirmaachisuun akka hojjetan ibsan. Hojiiwwan qindoominaan hawaasa keenya kakaafnee hubannoo adda addaa uumaa ture sun duubatti deebi'u irraa kan ka'e deebi'ee dhukkubni kun dargaggoo keenya hawaasa keenya gaggalaafachuu irratti argama jechaadha. Yeroo ammaa kanatti yeroo ayyaana kana kabaju dhukkuba kana ittisuudhaaf hawaasni hundinuu yeroo qindoominaan kakaanuudha jechaadha. Jijjiiramni sadarkaa biyyaatti hawaasni keenya injifannoo gurguddaa gama hundaan argatee hojiiwwan misoomaaf hojiiwwan diinagdeetti fuulleffatee jiru akkuma jirutti ta'ee fayyaan hawaasa keenyaa fayyaan dargaggoota keenyaa ammoo hunduma keenya laalchisan jechaadha. Qaamoleen hawaasaa daran saaxilamoon kanneen humna misoomaa ta'anidha. Fayyaa malee misoomni saffisuu nagaaf wabii ta'uunis hin danda'amu. Xiyyeeffannoon irratti hojjechuu qabnaa kan jedhan ammoo bulchiinsa godina Jimmaa obbo Abdulhakim Muluuti. Sosochii kana hoogganuudhaan sadarkaa hawaasaatti hubannaan akka jiraatu manneen barnoota kan keenyaa yeroo komii olutti hojii kana keessatti ga'ee akka fudhatanii fi hawaasni godina keenyaa nu cina dhaabbatee dhimma kana ofirraa baraaruun sirra jira. Obbo Nagaashimee itti aanaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa fi hoogganaa ittisaa fi to'annoo HIV/AIDS yeroo dhiyootti hubannoon qaamota dhukkuba kanaaf saaxilamoo ta'aniif kennamu laafuun weerarri HIV/AIDS bifa haaraadhaan naannolee garaagaraa keessatti ka'aa jiraa jedhan hawaasni bal'aan qaamoleen mootummaa xiyyeeffannoo guddaa kenninee fi hawaasa keenya haa baraarruun dhaamsa isaaniiti. Fayyaa hawaasaa keenya mirkaneessuuf tumsa haaromsaa fi guddinaaf taasifnu keessatti mana marii ittisaa fi to'annoo HIV irra deebiin hanga gandaatti hundeessuun hojiitti galchuu hirmaannaa hawaasaa fi ogeeyyiin fayyaa uummata keenya bira dhaabbachuudhaan fayyaa uummata keenyaa waliin haa eegnu. Dhibeen HIV/AIDS